Ayii jiru biyya ormaa, waan jireenya biyya ormaa nu goote maal dubbanna? Gaafa nagaan galee biyya keenyatti maatii keenya ijaan agarre dubbanna. Biyya ormoomaa wanti isheen namaa naatuuf wanti isheen garaa namaa laaftu hin jiru. Egaa silas gaafa mana baane waan lama filanne manaa baane. Du'aa fi jireenya yookiin du'a yookiin jireenya, yoo jiraannes hin jiraanna, yoo dabarres hin dabarra, wanti hundumtiyyuu akka fedha Rabbii haa ta'u jennee murteessinee manaa baane. Garuu ollaan bultee beekaa, akkatti bulu immoo abbaatu beekaa. Haadha Oromoo. Tokko tokkoon keenya akkatti jiraannu unuma beeka, garuu namni bakkeedhaa, namni keessa keenya, keessoo keenya, duuba keenya hin beekne akkanumatti suuraa keenya ilaalu itti tole, itti bareedanii jedhu. Nutti bareedu, nutti tole, keessa isaa nutti mi'aawuu fi akkanatti jiraannu kunoo jechuudha. Ilaalamaa yaawwee kana. Dhiiga ijoollee keenyaa nyaatee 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 dhugee amma naga heera yoo ta'e malee, akkanumatti guddatee illee hamma nagaa jedhan hin yaadu. Amansiisuufi nagaan mun dagatu, nagaaf jaalalli barbaachisaa. Ayyaanni gooftaa isin isaa baay'atu. Kama kan amantaa walirraa nagaa oromummaa walitti qabnullee, ashama harka fuunee, nagaa keessanii jirtu hoo jira hani galata Rabbii haa ta'u. Warri maamila kiyya naaf hin taane naaf ta'a. Subscribe, like, share naa gochuun hin dagatinaa jedha. Jireenya biyya ormaa kun wanti nu agarsiisu hin jiru, wanti nu agarsiisu hin jiru. Gaafa beelaattis beela nu barsiise, gaafa dheebuttis dheebuu, gaafa quufaattis quufa. Nyaannullee quufa qabnaaf miti, keenyullee yaada keenya gabbataaf miti. Ofii fittaanii maatii keenya fittaanii namatti ba'aan taanu jennee biyyaa baane, garuu kan afaan banee nu nyaachisu gosa baay'eetu jira. Gosa baay'ee kana keessaa immoo Rabbiin eega jiraadhaa jedhee nu uumee hunda nutti toorte, biyya inni dachii keenya baase malee biyya dhufni namaa akka abadan hin argatu. Mee ilaalaa, akka jawween kun jiru garbachuu gurguddaa. Namni mana kana dalagu maatii geessuuf biradistii kana fudhadha. Anuma fakkeenyaaf biradistiin kun baay'eetu jira. Lafa dardara jechuudha. Lafa ta'ee shiboo jala jira. Jala isaa sana jaween akka kanaa ciisuu danda'a. Akkana miti, akkana saddeetu ciisuu danda'a. Bal'aadha jechuudha. Akkamitti kan uumamu keessa garuu akka wanti tokko hin beekamu jiru. Maatii ana bira jirullee akka waan hamaa yaadne kan yaadu qabachuuf jiraachaa jechuudha. Amma garuu dhugaa kana argee isaaniin maaliif beektu? Harka mirgaan namarraa nyaatanii harka bitaan namarraa nyaatu. Ija mirgaan nama laalanii ija bitaan nama waraanu. Gurra mirgaan dhagahanii gurra bitaan immoo waan baay'ee gadi baasuu. Kanaaf Waaqayyo gaafa mana nu baasee nu jiraachisa keenya, keessumaa ijoollee naannoo keenya jiraatan guddaa yookiis immoo darajaa tokko darajaa tokko geessanidha. Warri akkas qabanii kilaasiin kan hin banamne jira yoo ta'e, kilaasiidhaan hin banamne xiqqolleessan yoo isiniin jedhu ta'e, akka keessa jiru shakkaati of eeggadha. Akka amantii keessanitti immoo du'aa godhadha. Maaliif yoo jettan, biyyi ormaa hamtuudha. Namni isaanii keessi isaanii baay'ee xiqqaataadha. Yoo abbaan iyye malee ijoolleen hin birmatan jedha Oromoo. Yoo nuti ofiif iyyine, nuti ofiif yaadne malee isaan nu yaaduu hin danda'an. Kan isaan nu yaadan yoo jiraate, hojii nu ajajuu fi hojii kan namaa keessa nama hojii kennuu isaanii hin taane isaan kana jechaadha. Ammoo nuti immoo waan mana baay'ee deemnee dandeenyee dandeenyee fakkeenya amma jawwee kana ilaala. Garuu isheen hojitti ariifattee lafa lafa fiigdee hojjechaa jiraatte xaxam godhe ishee liqimsa takkaatti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf. Maaliif garaan jawwee afaan pilaastikii na'aa? Kanaafiifuu of eeggadhaa. Rabbi immoo isin haa eegu. Yaada muraada keessan immoo isinii guute, gara maatii keessanitti isin haa galchu. Waaqayyoo wanna manaa baasaniif isin dhiise galataan isin haa dhaabu. Nagaan ija maatii keessanii isin haa dhaqqabsiisu isiniin jedha haadhochee. Egaan dandeenya egaa. Dhidhiqatanii bashannanuun hin jiru. Biyya ormaa keessatti walitti dhufaa jawwee arganii sodaachuudha. Kanaatiif jabaadhaa. Rabbi isin haa eegu bitaa mirga keessan dhaabatee. Yuutuubii koo sabiskiraayibii baay'ee gochuun nu cina dhaabadhaa. Yoo nu wal guddisne malee ormi bakkee dhaqee nu hin guddisu. Kan isaan nu guddisan yoo jiraatan quba nutti jedhaa. Rabbi immoo isin haa eegu isin haa tiksuu. Isinillee jedha.